Hiriyaa gaarii jechuun nama hanqina nuti qabnu wajjin ofitti nu simatu yoo ta'u, haa ta'u malee rakkoo teenya san irraa nu furuuf kan karaatti nu qajeelchu ta'uu qaba. Rakkoo qabnu san wajjin kan dirreetti nama gatu ta'uu hin qabu. Hiriyaan gaariin kan yeroo nuti dogongoraan isa meene nutti dallanu osoo hin taane nama dhiifama nuuf godhee Rabbiif jecha nu gorfatu ta'uu qaba. Kanaafuu hiriyaa keenya of eeggannaa guddaadhaan filatuu qabna. Ergamaan Rabbiitis sallallahu alaihi wasallam waa'ee hiriyaa kana jajjabeessanii nuuf dhaamanii jiran. Namni tokko sababa hiriyaa isaa karaa irraa jallachuu danda'a. Kanaaf namuu saahiba gaarii filachuu qaba jedhan. Haalaa fi amalli saahiba keenyaa osoo nuti quban qabne nu seena. Yoo saahiba gaarii qabaanne amaluma gaarii san irraa dhaalla. Yoo saahiba hamaa karaa Rabbii irraa nama jallisu saahiboomnes osuma ofirraa hin beekin karaa jallinaarra buuna. Dhimma kanarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti suuraa Al-Furqaan ayata 27-28 irratti akkana jedhe. ويوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Guyyaan qiyaamaa guyyaa kaafiroonni sheenaarraa qubeef ciniinu. Yaa sheenaatiyya osoon ergaa isaatii wajjin karaa isaa qabadhee je'ee sheenawa. Yaa badiitiyya osoon abaluu san jaalalloo godhachuu baadheen hawwa je'ee nama isa jallise sana naannata. Eegaa gaabbii guyyaa sanii jalaa nagee bahuudhaaf arraan tana saahiba gaarii guyyaa boru isatti saahiboomuu keenyaaf hin sheenoyne saahibuu qabna. Namoota karaa Rabbii irraa nu jallisan osoo hin taane namoota karaa isaa irratti nu jajjabeessan wajjin saahiba ta'uu qabna. Yoo saahiba gaarii arganne saahibummaa tana jabeessinee qabachuu qabna. Qalbii muslimootaa jaalala Rabbii fi jaalala ergamaa Rabbiitu walitti isaan hidha. Kanaafuu wanti nuti wal jaalannuu fi wal jibbinuuf Rabbiif jecha qofa ta'uu qaba. Yoo saahibni keenya daangaa Rabbii dabree gorsinee nuuf deebi'uu dide irrumaa fagaachuutu irra barbaachisaadha. Haa ta'u malee dhimma dhuunfaa keenyaatiif jecha irraa baqachuun jaalatamaa miti. Waan saahibni keenya nu miidhe obsuufii qabna. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaa takkallee dhimma dhuunfaa isaaniitiif jedhanii nama jibbanii hin beekan. Sahaabonni isaaniitis Rabbiif jecha malee nama tokkollee dhimma dhuunfaa isaaniitiif jecha hin jibbine. Nutis namoota kanneen fakkeenya godhachuu qabna. Badii nurratti dalaganiif dhiifama gochuu qabna. Akkuma duraan dubbannetti yoo haraam ka dalagan taate akka naman harkinitti usnee bira kutuun hin taatu. Haraam isaan dalaganiif ka isaaniif dhiifama godhu Rabbii guddaadha. Ta'us garuu yoo hiriyoota keenya irratti waan hamtuu Dhiigaa kennuu qabda. Rakkina natti baay'ate jettee abdii kutachuu hin qabdu. Sababni isaas rakkinni riqicha bakka mul'ata keetti si geessudha. Biddeen ati nyaattuyyuu adeemsa hedduu keessa darbee dhufa. Fakkeenyaaf warqeen iddoo ija namaatti mul'anne ejjennaa namaan gadi biyyee keessa ta'a. Yeroo inni biyyee keessa turetti namni isa barbaadu muraasa. Achii ba'ee garuu qorumsa isa mudatan heddummaatus keessa darbuun isaaf dirqama. Gulaalamee cirracharraa gargar baafamu abiddatti naqame erga baqeen booda sibiilaan tumamuun warqee ta'uunsaa mirkaneeffama. Qorumsa kana hunda dandamatee booda bifa nama hundumaa hawwatu uffatee iddoo gati jabeessa ta'a. Miidhagina ofiisaa irra darbee bakka jiru miidhagsa. Garuu kan hundumaa maaliif sibiilli hin taane deebisaa siif anniisa. Ati iddoo galma kee ga'uuf maaltu si mudate? Maaltu abdii si kutachiise? Iddoo kuftee ofiin ka'uuf moo nama si kaasu eegaa jirta? Egaan warqeen fakkeenya jireenya keetiiti. Osoo ati galma kee hin geenye namni dhimma kee hin qabu. Kanaaf amma kee hojjedhu. Addunyaan tolaa hin jiru. Qorumsi kee riqicha galma kee godhadhu malee golgaa kaayyoo kee hin godhatin. Ati iddoo galma kee akka hin geenyeef sababni kee maatii kee haala siyaasa biyya keedhaa ani qarshii hin qabu jechaa jirtaa moo yaalii naan milkoomne jechaa jirta? Garuu kun hunduu siif sababa hin ta'u. Kufuu keef itti gaafatamummaa kan fudhatu si qofaadha. Bakka galma kee qofaa yaadi. Rakkinni sitti dhufuuf of qopheessi. Wanti tokko akka uumamuuf hin eegin. Ka'ee wanta tokko ofii kee uumi. Wanta itti amantii qofaa hojjedhu. Adeemsa mul'ata kee bira ga'uu gaafa eegaltu hundumtu sitti golfuu danda'a. Sababni isaas inni sitti mul'atu isaanitti mul'atu. Wanta darbe duubatti deebitee hin ilaalin. Yoo gufatte iyyuu fuulduratti kufta malee duubatti hin kuftu. Namni abdii kutatu nama mul'ata hin qabnedha. Namni mul'ata hin qabne immoo nama du'e qofaadha. Waan tokkootu hundumaaf itti gaafatamummaa isaa ofii kee fudhu. Adeemsi kun jireenya. በፍቅራችን ጣልቃም ቢገቡ አልሰማቸው አንቺ ሆነሻል ልቤ ባንቺ ተማርኮልሻል። እንደ ድሌ ሆኖ አንቺን ለኔ ያለሽ ገብተሻል ልቤ ላይ ማንም ሳይሰማሽ የአምላክ በረከቴ እኔም ያንቺው ነኝ አንድም ቀን ሳይከፋሽ ሁሌም ኑሪልኝ። ታማኟ ፍቅሬ ነሽ የሕይወቴ አለኝታ ሁሌም እንድትኖሪ በፍቅር በደስታ ወሬኛም ቢያወራ ገብቶ በሰው ቦታ የዓይኔ ብሌን እሷ እኮ ናት ከልቤ ነው የምወዳት ሁሌ ዓይኗን እያየሁ መች ጠገብኳት ገባች ልቤ ሳታሰማ ደረሻ ዓይኔ ተሞልቶባ የሰው ወሬ። Shima sanyii mukaa walirri garaa bittaa muka taatee biqiltee akkamiin muka guddaa uumama kee kaleessa biqiluu kelee gaddaa adaamii meeqa boo'ee qilxuu meeqatu gaddaa. Shima sanyii mukaa walirri garaa bittaa muka taatee biqiltee akkamiin muka guddaa. Uumama kee kaleessa biqiluu kelee gaddaa adaamii meeqa boo'ee qilxuu meeqatu gaddaa. Maal jennaan bishaaniin na waadu maal jennaan abiddaan na miicu maal jennaan utumaan si yaadu maal jennaan dibaabee koo miicu maal jennaan arrabaan na hoossu maal jennaan dungoraan na horfu maal jennaan waraansoo girgiddaa mita kamiin kolfu dibaabee koo bisinkillee dibaabee koo bisinkillee eshangee koo turumbullee Negaraftee too dammaqtee anuu takka rafee bullee. Ati qeerroo ani garree kan koo malee kan kee malee ani beeku na cabu kee na dhukkuba dhukkubni kee na dhukkuba dhukkubni kee. Ija godinni deemesse agartuu booriin booresse madda imimmaanii gogeenni gajobse nuti haadha leenca waraabessan kuuku harki harka malee miilli harkanni kuu yaa dibaabee na dhukkubee. Dhiittannaan onnee nanaa gamtee dhiittannaan onnee nanaa gamtee tokkittiin koo maana gamtee tokkittiin koo maana gamtee kaanis ganameera kaanis ganamuufi shaggee haadha naatoo natti kootu dafii maalan beeka dhadhamaasa hamma namaa guute keessa ani hin beeku suman yaada naannoo koboo manaada. Naannoo koboo manaada. Fakkaachuu jennaan malee laaftoon dhaltoota miti lololluun nama nyaatu laga nama geessiti. Qamadiif garbuu baasu. Akka akka kan malee dhugaanis daranneessu. Fakkaatoo jennaan malee laaftoon daldalaa miti. Lololloon nama nyaatu laga nama geessiti. Qamadiif garbuu malee adarri biilaan baasu. Akka akka kan malee.